Ashana harka funeyo ya jirra jirtu Dawito tafi lagi fetuta media kere langi jana terkam tanda kumajita niti lagi nyafi salama niki nyakan unira buke isini fago ichan Iti asu langga masa ganta jubijo kenyati isin dawa sudah ni urdo fano fano buwana firra kenya Marre kuno kere langi like share subscribe kodun hinda gatina Wata wata awe man odu ijo tenis niti maa ani faiza ilyasin Korri adda bilisumaa oromo wabo kan waraanni bilisumaa oromo gaggeese murteewwan jajjaboo dabarsuun milkiin xumuramuu ibse. Kora kanaan waraanni bilisumaa oromo ajajaa waltawaa filate kallattii qabsoo fuula duraa irratti marii taasisuu ibseeti jira. Bu'uuruma kanaan hanga korri biraa ta'amutti marroo dirriba ajajaa olaanaa adda bilisumaa oromo wabo gammachuu abbooyyee itti aanaa ajajaa olaanaa odaa tarbii dubbii himaa adda bilisumaa oromo idila addunyaa ta'uun filatamuun isaanii mirkana. Waraanni bilisummaa oromoo waboon tibbana kutaalee oromiyaa garaagaraatti lola qindaa banuun himame. Waraanni kun jiddu gala lixaa fi kibba oromiyaa iddoowwan garaagaraatti humnoota mootummaa irratti haleellaa raawwachuun ibsamaati jira. Lola bifa qindaa'an waraana isaa irratti baname jaame kana ilaalchisuun sirni aangoorra jiru hanga oduun kun qindaa'etti wanti jaame tokkolleen hin jiru. Ijoo keenya biraatiin wal waraansi Itoophiyaa keessaa amma ta'aa jiru biyyaa fi saboota biyyattii gatii kaffalchiisaa jiru Piroofeesar Mararaa Guddina uummata jidduutti godaanni isaa hamaa kan fidu lalli kun araara biroollee miidhuu danda'a jedhani. Suudaan ambaasaaddara ishee Itoophiyaa hagayyaa 8 bara 2020 akka dilbata Debre gara biyyaa yaamuu Reuters gabaase. Suudaan ambaasaaddara ishee gara biyyaatti kan yaamte erga yaanni araara waraana Itoophiyaa dhaabuuf dhiyeessite aangawoota biyyattiitiin fudhatama dhabee booda. Ministeerri dhimma alaa Suudaan ibsa baaseen Itoophiyaan guutummaatti yaalii Suudaan kuffisuu irraa waan Suudaan godhuu dandeessu yoo yaadde ejjennoo ishee ni fooyyessiti jedhee jechuun maddi oduu Reuters gabaasee jira. Mootummaan Tigraay damee haajaa alaa hundeessuu ifo godhe. Mootummaan bilxiginaa gaafilee Tigraay dhiyeessite hin furu taanaan humna waraanaa fayyadamuun akka furus ibseeti jira. Mootummaan naannoo Tigraay dhimmoota Tigraay irratti hariiroo hawaasa idil addunyaa waliin tolchuuf damee haajaa alaa kan hundeessuu isaa kan ibse yoo ta'u, dameen kunis haala Tigraay keessa jiru irratti torbaaniin ibsa ni kennaa jedhee jira. Oduma wal qabateen mootummaan bilxiginaa marii araara fudhachuu yookaan baduu malee filannoo biraa hin qabu jechuun pirezidaantiin Tigraay Dr. Gabratsiyoon Debre Mekaayil dubbatanii jiru. Ijoo keenya xumuraatiin waggoota 20 booda lafa gadi lakkisuu loltoota Ameerikaa hordofee fincintoonni Taalibaan haleellaa bifa haaraa banan jaaniin kutaalee bulchiinsa biyyattii 5 dabalatee guutummaan guutuu baadiyyaa dhuunfachuun gara jiddu galeessaatti fiduuf jiruu jaame. Kaabineef loltoonni mootummaa garee tana dhaabsisuuf waan dadhabaniif maatii isaanii dhiisanii gara mooraa waraanaatti baay'inaan baqachaa jiraachuun dubbatamaa jira. Hayyeen gaadaa wantoota awwaan manni oduun ijoo namaaf qindeeffanne ta'an gammaatti daawwattaniidhaan ta'uu isiniin teemte faayizaa ilaasii oduun teenya babal'innisi ostiidiyoo teenya tan hornirraa galgala kan isiniif dabru ta'an hangama kiyyaan nagaatti isiniin jechaa sagantaalee awwaan. Ashama harka funeyoo yaa jirra jirtu daawwattoota fi dhaggeeffattoota miidiyaa qeerroo laangi jalatti argamtan bakkuma jirtanitti nageenyaa fi salaamanni keenya kan unniirraa bukkee isiniif faago ichaan. Itti aansuudhaan gama sagantaa dubbiijoo kennatti isin dabe suudhaaf nu hordo faana faana bu'aan afirraa keenya. Maarri kun qeerroon laangi like share subscribe godhuun hin dagatina.